Balaa kirkira lafaa Venezuulaatti mudateen haati Daayaanaa Paatinoo jedhamtu daa'ima ishee kichuu umurii guyyaa 18 qabu waliin mana irratti diigamee caccabe keessa turte lubbuudhaan baatee ijoo dubbii miidiyaalee idil-addunyaa ta'uun xiyyeeffannoo guddaa argatte. Daayaanaan akka jettetti ilmi koo hanga lubbuun jirutti anis lubbuudhaan turuu nan danda'a jechuun abdii fi jabinaan sa'aatii hedduudhaaf mana diigame irratti caccabe sana keessatti obsaan turte. Ilma ishee Huwaan Daavid hafuura baafachaa jiraachuu isaa mirkaneessuuf yeroo baay'ee funyaan isaa tuqaa akka turtellee ni himti. Akkasumas immoo sa'aatiin hedduu gamoo diigame jalatti dabarsite sun baay'ee yeroo sodaachisaa akka ture daa'ima ishee hammattee Rabbiin akka ishee baraaru kadhachaa turuu isheellee ibsitee jirti. Yeroo kirkirri lafaa mudate Daayaanaan gamoo abbaa darbii 8 keessaa naannoo qarqara galaanaa kaaba Venezuulaa kan La Guaira jedhamutti uffata miicaa turuus ibsiteetti. Yeroo kirkirri salphaan dhaga'amuu jalqabee battalumatti daa'ima ishee hammachuu fi fiigde. Haa ta'u malee sababa kirkira lafaa meeshaalee manaatiin rukutamee turuu yaadachiisuun akkamitti akka ilmoo koo rifaasuun gadi hin lakkisiinis miiran keessa ture hin beeku jechuun illee ibsiteetti. Carraan qabu baraaramu waan ta'eef achiis iyya jalqabuu garuu ammoo namni ishee dhaga'uu akka hin dandeenye hubattee callisuullee filachuus himteetti. Ani humna koo akkasumaan hin fixu yeroo sagalee namaa yookaan tarkaanfii isaanii dhaga'uu qofa nan iyya jechuun murteessite. Miilli ishee bitaa konkiriitiin waan ukkaanfameef socho'uu hin dandeenye. Mataan ishees dhagaan ukkaamamee ture. Ammoo sa'aatii dheeraa sana hunda keessatti akkamitti akkan tasgabbaa'e tures hin beeku kan jettu dubartiin kun garuu ammoo kitaabi qulqulluun ishee jala akka jiru yeroo hubatte abdii akka argattellee ni dubbatti. Imalli koo gara lubbuun baraaramuutti akka ta'e achirraan hubadhe kan jettu Daayaanaan dukkana limixii keessatti abdii xiqqoo ifa addeessa fakkaatu tokko arguu akka dandeesses himte. Kanuma keessaa osoo jirtu erga obboleessi ishee maqaa ishee waamee dhageessee booda abdiin isheen fayyoof qabdullee caalmaatti cimuus himteetti. Kun carraa koo isa dhumaadha jedheen humna koo hundaan iyyee asan jira jedheen waame. Obboleessi koos si argadheera amma ati baatutti si dhiisee hin deemunaan jedhe jechuun yeroo sana waan ishee mudates ibsite. Booda gareen hojii lubbuu baraaruu hojjetu carraaqqee cimaa taasisuun haadhaa fi daa'ima ishee of eeggannoodhaan haala keessa turan keessaa baasuus himameera. Kirkira lafaa uumameen miila lamaan Daayaanaarraa miidhaa hamaan irra gaheera. Ilmi ishee Huwaan garuu carraa gaarii qabaachuun miidhaa salphaaf qofaa saaxilame. Huwaan Daavid daa'imni umurii guyyoota 18 qofa qabu balaa kirkira lafaa mudatee fi yoo xiqqaate lubbuun namoota 1450 Venezuulaa keessatti galaafate irratti baraaramuun mallattoo abdiis ta'eera. Pirezidaantiin yeroo biyyattii balaan uumame seenaa Venezuulaa keessatti balaa'ummaa baay'ee ulfaataa jechuun kan ibsan yoo ta'u namoonni kumaatamaan lakkaa'aman hanga ammaa eessa akka ga'an wanti beekames hin jiru. Dhimmi balaa kirkira lafaa Venezuulaatti dhaqqabe baay'ee yaaddessaa yoo ta'u har'allee hojiin barbaachaa cimee kan itti fufes ta'u abdiin namoota lubbuudhaan hafan argachuuf jiru xiqqaachaa deemuullee egaa BBC'n gabaaseera. Kun egaa waan ajaa'ibsiisaadha. Kan kana isiniif dhiyeesse miidiyaa isin jaallattan Gonfoo Miidiyaadha. Miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuu hin dagatina. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Lafa jiraattan iddoon jiraattan hundumaatti nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu.
hiriyoota keessaniif qoodaa. Subscribe kan hin goone subscribe gochuun maatii nuuf ta'a jechuu hin daganne. Galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa. Kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha.